Araba amansiise. Dhala Arabaa eeyyamte. Oromoo feete biyyuma galii jette. Oromoo feete biyyuma galii. San murteen sirraa si harkaa bara. Jaarsi yoo Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkam nagee qabdanii, fayyaa qabdanii, jajjabaattanii jirtanii jechaati. Nuti alhamdulillah rabbil alamin nagee fayyaa qabna. Arraan tana maal qabattee dhuftee jettan? Arraan tana Sayidoo irratti prank dalagu deema. Sayidoon YouTube tokko konnaa sirreessi jeeni dhufuu jira. Yeroo inni dhufe egaa keessummaan na bira jira kunoo. Yaani keessummaa tanaanin Sayid irra prank dalagu deema. Prank inni jedha maal fakkaatee jettan, hanga dhuma na faana tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ililli har'a gaa Sayid prank irra deema. Hin sodaatin. Eenyu? Sayid? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagee? Nagee. Fayyaa? Jirtu. Nagee? Dhufe. Sayid? Balbala kagee manni jala badee. Manni gaa. Ati beektee hojii si manni. Guyyoota akka agartee mi? Akkam? Sayid, nagaan? Fayyaa? Akkam? Nagaa. Dubbatu. Hafiizas. Nagaan. Nagaa jirtu. Aywa. Baakoo. Hin jiru. Eessa kuti? Gaduma deemu jira. Gaduma deemu. Aywa. Ati si beekaa si beekaa si argina fakkaatutti. Eessa harki tajaajila? Si argaa mana kee dhufeen turre dhufteen turre. Eh, Aywa. na harkitee jirti. Sayid? Teessee? Aywa. Mucaa sana hin beekaman. Miti yaa hin wallaaltu. Hin beekan mana kee dhuftee haflaa goone turre. Ni beekta? Yeroo dachee. Eh. Aywa. Yaadatte dhugaa maali? Aywa. Maa qallattee yoo sana fuddoo turte yoo. Ni qallatte? Yoo sana boo maali? Dheertuu fakkaatti illee dhagaa. Dachee lama adda bahanii jiran. Dachee moo? Amma galanii jira. Maaliif? Xiqqoo. Maal yoo maal amma adda baate yeroo sana adda baatani? Ija isin nyaate nan fakkaate. Ija isin nyaate nan fakkaate. Yeroo san Wal turan kaadhimachuu fi adda ba'uun isaanii tokko miti. turan Eewwa. Turree meeqa baane? Maal dhagumarra? Anis gaafadhe turte na jalaa badde naan jedhe. Na jalaa kuttee. Ka biraatii heerumte homaan naan jeesse. Naan Hin heerumne dhugaan. Ani immoo ima argatte mucaa maal nyaadha jedhee yoo san. Ay. Laa hin taane isa. Xiqqoo afaan kanaan jettee waa jettu asi. Inni moo? Eh, Akkam ta'e? hin taane kanuma bal'inne. Jarjaretta? Eh, Dachaas miskiinaa. isin miskiina ta'uu malala. Yoo afaan hin waa jedhu namni waan dhugaan jedhu si'a. Yoo YouTube maal ta'etti? Daa waan kana nasirta jetti Sayid. Baharoo. Baar gappe. Inni hin taa'u yeroo takka takka. Amciyyoo gabeetti bareedaa ogaanii bar ni yaadatta waan seene Sayid. Ni yaadatta waan seene amciyyoo. Maal ta'e? Muciyyoo ni yaadatta waan seene. Tanaaf. Ni turte. Isii moo? Yaadadhe. Yaadannaan baay'ee. Yaadadhe. Akka biree ijoon dachaasumaatu wanti jee malee sidha mucayyoon. Dachaas maal si godhe amma si balleesse moo isa balleesse? Walumaa galuu dadhabanayyee. Oolmaa garuu dadhabnina. Maal irratti? Haaluma kana ni jira. Yoo Oolmaa garuu. VPN fayyadamtaa? Hmm? VPN hin fayyadamtanii? Eh, Lamaan fayyadamta VPN YouTube bareeda miti. Laani gumaaniin buusee malee waa illee fayyadamuu hin qabu. YouTube bareeda miti. Kun hamaan taane bara. Seera haaraa fidanii. Akkasi Tanuu irraa dismiss gootaa kan lasuma kan qabu. Yeroo hedduu yaadaan qaba beekte. Aywa. Sila nama afaan Oromoo hojii dalagattu illee hin qabdu. Anuma. Dhugaadha. Aywa ima jijjiirtee ijoolleen hedduu. Jechuun bari ijoolleen hedduu. Mustafaan faani jiranii, Abdiin faani jiranii. Laa sanii baal baran. Ah, Amala jaartiin Sumayyaa qabdaa, Sumayyaan afaan Oromoo beektu. Aywa. Afaan Amaaraa beekti. Sila akka yaada kiyyaa sila ta afaan Oromoo beektus ta afaan tee dubbattu takka silaa fuuteen niyyaa qaba maaliif? Ani akka sila takka fuute ta afaan Oromoo beektus naan jaa beekte. Aywa. Inshallah gaaf biyya galee fuudha san. Biyya maal gaaf galte asitti fuutuu ni dandeessaa? Eessa jirti as dubartiin? Guutumee. Eessa jiran hin jiranii? Eessa jirti hin jirtu as? Maal dhabamte ati sumaatu hin barbaanne malee guutume. Asii jaartiin tiyya asii biyya kanaa nama biyya keenya illee fuudhin jettee beektaa? Ee. Yoo fuute araba yoo taate jettee araba naa hayyamteerti. Araba dhiisee araba maal si Araba godha? hayyamtee. Ahi Oromoo amma fuute na hayyamtu? Amma na hayyamtu isiin. Yoo Oromoo fi warra biyya keenyaa kan fuute taate jette. Walumaa galatti biyya galtee yoo biyyaa fuute rakkoo hin qabu jette. As keessa hoo? As keessaa hin beeku. Araba as keessa yoo fuute araba malee fuudhin jette. Maaliif jennaan ka afaan kee beeku moo? Isiin wanni jette. Sa'i? Ahi laal namuu lama nama godhata. Suman eegaani. Ni isin fuutu. Ni sumayyaa irratti isinii daattu. Numa teessaati. Laa ni dabaladha. Lamaayyuu mitan takka yoo achitti ka'e afur malee hin dhaabadhu beeku. Bar sila akkasi wayyaa'u. Eewa. Ani suman eegaa bani aadam fuudhu jira. Haajiin lammaffaa godhate. Eewa. Baharis Eewa. fuudhu ka'e. Kaanis ati immoo numa teessata. Sumayyaa malee maali ati takka Inshallah idaadira. anis wallahi ima fuudha. Kana samma akkani jee naasi qaba naasi fuusa akkami. Araba. Ta isiin Araba barbaaddu miti ani asirra. araba maaltu Asirraa godhee? Ta har'a yoo fuutellee isiin na hayyamtu siin waan. Ta har'a osoo fuudhellee isiin na hayyamtu. Dhala arabaa taatu. Ayye. Bareedumsaan ta irra akiraa tokkoffaa haa taatu. Akka. Umriin isii xiqqoo haa taatu. Ayye. Ta guddoon taane. Tana argannaan isiin har'uma jettee seensisti. Hin diddu. Ani ta arabaa sanillee siif nin fusallee jeesittillee hin kijibu. Ani immoo ta Ta akkasii yoo harkaa qabaatte sumayyaan hin barbaachisu. Ani Oromoon harkaa Anuu qaba. har'uma ni kaa'edhaaf. Ani Oromoon harkaa qabaare. Ani Oromoo akkas isiin as laale. nama keenya akka fuutuuf. Oromoo, Amaara, Guraagee, Tigree maali warra walumaa galatti nama Itoophiyaa ta'e as keessaan fuudhin jette isiin. Yoo Oromoo fuudhee jette biyya gali biyyaa fuudhi jette. Maaliif jennaan ta as keessa argitee ani hin beeku yoo akka isaa argitee afaan waan jetteetti kana fa'aa wal sodaatan fa'aa yookaan. Homaan qabu haa dhohistee fute yookaan. Dhohistee maal jechuudha? Eha. Dhohistee maal jechuudha? Duraan maal jette? Ah. Anaaf micoon wal mari'anneeti. Akkamii Sa'iid yoo hayyame isinillee ittiin heerumaa jette. Anillee saniifin si dubbadhee ammaan tana. Eenyuun? Ah? Isin na heerumuuf? Kan dura itti heerumte jalaa badde akkam ta'e? Hin banne barra san. Isa jalaan benne nu Kas qaali na jalaa badde naan jedhan gaafannaan. La wal ta'uu dadhabne. Dhiyoo tana biraa fuudhe innis. Inni fuudhee jira anis nasiibna hiyyeessaa miti. Eewa. Suma ta'uu hin Maali rakkoon isii jalaa wanni baddeef maali dura jalqabutti? La Si jalaa badde moo isa si ari'e mana? Laa walii. Afaanii walii galuu dadhabne Afaan Oromoo beeku maa? Namni tokko miti. Hayi. Ammati yoo walii galle Ah. afaan walii galuu hin oollu sitti hin himu. Akkami walii galle? Ani fati. Isaan walii galuu dadhabde afaan isa inni sabaa Namni Oromoo beeku. tokko Namni dura. tokko miti. Tokko miti Sa'iid. Nama adda adda. Inumaa isa si wayyaayu kan inni nama jaartii biraa hin qabuumi? La. Laatteedha. An Jaartii biraa hin qabu? qabu. Ka jaartii qabu? Maa dubartiin hedduu ka lammata feeti maali? An kanuma lamata lama na godhatu kanaan fedha. Rakkoo maali? Wanni saniitu Kan wayyaa feetes. jira. Sanii wayya. Maaliif? Dubartiin hedduu akkas feeti. Bultii beekaaf immoo Bultii Walii beekaa, deemu bulchuu beekaa. Nama dura lama bule kana nama uffata. Akkasii. Ansi dura lafa hin bulle. Alga marra bulle. Dura Amma Sa'iid bar nuti anjamaatti hin jirru. Dhugaa jedha. Dhugaa siif yaadeetiin miciyoo tana siif taate jedhin si qopheesse akkam jetta ree? Isiin manaa taati garuu waan nama duraan fuudhee gadhiisee darban. Dhugaa. Ulwee fuudhee wajjin gallee bar. Tokko qaadimatee haflaayyuu mana kiyya goonee fi Qaadimatu naa dira jaartii walii isaa galuu dadhaban. deemnee. Qaadimachuu naa dibar. Eewa. Isa walii galuu dadhabanii ilma namaatii walii galuu adda Osoo baanii. osoo gaaf dura akka biyyarraa gabbuute hin taate bareeda. Ati maal maal? Amma walii gad deddeemte. La. Qablaa naa godhee walii achi booda gisee wal fuunee nu walii galuu dadhabne. Ati amma ana yeroo fayyamtee ta'e. Dhugaa. Isi nama baadiyyaa dhufte asii hin jirtu turte. Ee as hin jirtu baddee an jecha argee. Baadiyyaa Eegi turte kaala dalagaa. saddaa baane qablaa san godhee kote. Mm. Baadiyyaa nama dhufe Mm. maallaqa abiyyiin hin ta'u hin dararin. Eewa. Waa hunda mana nu bareessee deemu namoota. Atummaan kireessitee. Maashaa Allah. Dhimma taateeti. Taateeti? Mana kireessitee taateeti. Taateeti? Ee. Bas. Garuu anatu feere kan dhala waa qabdee ana sii godhaa jettan hin fedhu. Duba akka miree. Fakkii Anuma duuba taphillee akkas gooti. Way ati duba akka miree. Dhalaan mallaqa hin qaba ana akkana sii godha akkas sii godha jettuun argite. Uf dandeettii akka hin caqaceneef. Daataa sirraa Ka birallee akkasuma dho'isiti keetti. Laa caalaa sirraa hir'iste bar. Amma ati Wajjin baasee siin jette. Masruu isii masruu fi ani fi fi Ati ofii Jaarsummaa kan si barbaadu. An si ajaa'ibsa dhala mataatee dhala nama sirriitti hin fedhu malee. Nama lama masruu fi dadhabdeere. Maaliif Akka dadhaban? hin Afur dadhabne. taate laa dadhabuun dadhabuun. Ati amma kan dadhabuu dhiisi hin dadhabu garuu ati si taatee waan kana siif ta'e yaadni kun. Ani dhugaa dubbachuuf isiin na yamtu akkam goona? Isiin Ati amma qoy maal feetee si fuudhe sitti heerumaa jettee Na jaalatteeti moo? Ee kaansumaan jaalladha. Nama si erge moo? Afgaafummaan aflaa jechaa sanu nyaataatee jirta beekatu. Anu guyyaa san naataa gaaf san furdoo amma garuu hin qal'atte. Ammas nyaatee hin gabbadha. Hin gabbatta. Amma Said. Anu guyyaa san dachaa sinuu maashaallah takirmaa mogasii qabdu argite maashaallah maan nyaadhe ani ture beektaa. Amma baadiyyaa dheexee dalagaa dhukee sirraa kaasee deebi'an kan. Namni fayyisee dalagaa baadiyyaa. Waa hundaafuu haa ta'u dalagaan bareeda. Ani amma jaartiin tiyya nama as keessaa akka fuudhulee hin hayyamtu beektaa. Waliillee hin galtanii waliin. Ni hayyamsiisna ree maalis. Isiin moo hin Fatiyaan ni hayyamtu. hayyamsiisna. Isiin araba malee wallahi hin hayyamtu. Ana beekame. Araba sadaffaa godhatte ree maal rakkoo qaba? Sun rakkoo qabu isiin lammaffaa diddi malee lammaffaa hayyamnaan ta sadaffaa inni dubbatu isiin ta lammataatu dhoogga. Lammaffaa na godhattee araba achi booda itti hidhatte. Araba ati naa fiddaa? Siif hin fide. Kalaas ati araba naa fiddi guyyaa takka ni kaasii ni hidhatta. Araba akka fedhu ati naa fidde silachuu. Dura na dura godhadhu achi booda araba siif. Diduu edda booda sumayyaa walii galtee. Laan deemu. Dhugaa isin jechuun asii jibbeet illee waan biraatti illee sote. Sumayyaa illee jabtu beektaa? Ni hayyamsiifti Fatiyaan ni jirti. Laa inni jabtu isin jabtu. Nama na ergitee ittiin naannootti booda as deemte. An dura araba si Fatiyaa hayyame ati gara nama ergitee. Nama kanaa jechaa turtee. Jechuun ani amma Said Sumayyaan hayyamsiisillee jee wanti hin jiru inni keessaa qabaannaan isaatu murtee harkaa qaba. Said jaartisii abbaatti amansiisanii amansiifataa ree. Ati amma isin laale. Ina bana hayyamtu abadan. Mo'anaatu siin ta'e. Laala isin illee nama hayyamtu. Yoo hayyamtee gaafadhu gara. Inni hayyamtu an gaafadhe kanaan dura argeera. Amma kaaniin fuudhaa itti gaafattee bira amma harkadheetiin jira. Said silaa keessaa qabaatee jaartii isaanii amansiisaa hin jeeba. Araba amansiise. Dhala araba hayyamte. Oromoo fete biyyuma galii jette. Oromoo fete biyyuma galii. San murteen sirraa si harkaa bara. Jaarsi yoo jaartii waajeen jaartiin hin diddu. Laa isiin hin diddu beektaa? Fatee akka bire. Yoo isiinuu kunoo na kabajjee qaalii kiyya dhageettet araba si hayyamee jira as keessa yoo fuute fuudhi. Atillee immoo qaalii kiyya na kabaji waan ani hin feene hin godhin jette. Wanni isiin hin feene maali as keessatti biyya kanatti Oromoo akka fuudhu fedhu. Oromoo yoo fuute biyya gali fuudhi jette. Si galee araba yoo taate asii si hayyame jette Ka amma. biyyaa kaasii walaatti araba. Oromoon Oromoodha. Isiin hin barbaanne waan kanaaf jibbitee beeku nama as keessa jiru hin beeku. Garuu hayyee hamaati miti. Nuti sumaaf yaadne. Ati amma ati nu jaartee heerumaaf deemta irratti. Yaa hayyoon si jaartu bada. Tamaam si fuudhee osoo dho'isaa si kaasee turaase. Dhoo isaanii miti. Akkuma namni. Akka isiin beektutti si dho'isee halkan halkan illee jaartiin ala buluu naan hayyamtu guyyaa qofa dhagarra. An lakki akkasii fadhu isii hayyamsiifattee. Kanaaf barsi yaadeeti ani jaalaluma sirraa fichisiisu waan na jaalatteef malee ani. Isii hayyamsiifattee na akka na fuutu. Isiin na hayyamtu. Hayyamti gaafadhu dura. Tole ati dhaqi gaafadhu. Itti yeroo An Wal isin barsiisa. La ati atirraa tolti malee anarraa hin miti. Laa ni jirti beektaa dhalaa Oromoo tamas keessa jirtu. Eega jaartii lammataa tayyamte ani jaarsi kan keen jaaladha ana itti heeruma ittiin takka wayii dhufte. Anas keessaa na hayyamuuf dhugaa dubbachuuf jette. Wal lollaa waliin taanuu jette. Oromoo biyya fuudhuu fedhe biyyarraa fuudhuu jette. As keessa jirtu waliin gallu jette. Malee dhalaan afaanuma baafattee an Sa'iidin jaaladha itti heerumaa. Amma ani itti murraa sirraa irra fudhatte. Ati jaarsa. Maa ta'u ofii itti himta iyyuu fudhanne si jedha. Duraa wal eegagaa akkas jetteen. Dhala arabaa itti hayyamtee as laal dhalaalee as keessa ni turte beektaa wal beekan isiin saayiboota. Amma as keessa an hin jaaladha eega jaartii lammataa hayyamteef anas sii ta'a asillee ati saayibotti tiyyaati ana itti heerumaa ittiin anuu isin jaaladha dhugaa siimaa ittiin tokko. Jennaan maal jetteen ana asuma keessa nama yoo Oromoo fuudhuu barbaade biyya galee haa fuudhu. Taas keessaa hin barbaadu jetteen wal lollaa har'aaf wal jaalannaa boru garuu wal dhabna. Akkas taanaan gaayyee nama akka kan keetii kan itti heerumu naa laala. Guute misii baasaas. Nama jaartii qabu mas ka. Laa ka jaartii hin qabne. Ka jaartii qabu hin barbaadu. Jaartii qabu nagarree. Yoo hajji malee malee. Ka jaartii qabu malee fedhatu. Yoo hajji dhayite hajji isin didu. Nama guddaatu nama bulchaatan jenne kan nama jaartii qabu hin fedha ka. Akkasi. Hunduu ima si bulchaatee dhufte alatti kas ka ala si baasu jiru. Laan fedhuma. Yalla garuu nuti Said galatoome nuti piraankii si godhu jirra. Piraankii. Waa. Anuu shakkee anuu shakkee osoo dhugaan taate osoo dhugaan taate isiinuyyuu. Afaanii baastee. Afaanii baastee sitti heeruman jettu. Akkasi. Piraankii si godhu jirra galatoome. Kaameraa dhuftanii turan eegaa turtanidha. Galatoo baay'ee. Akkasitti hordoftoota fi kabajamtoota keenya Sa'idoon piraankii nu ta'uu dide ni dide silaa hayyame fa'aa piraankii nu ta'ee jenna yaadni keenya. Osoo an hayyame gadhiisuu deemtanii silaa. Gaarii gaddisa. Achi namni turjumaana fi jaartiin xiyyaa wal Jaartii afaan Oromoon beektu ni tarjumaane maal jaaroo Said maal dalage jetti. Ni mala geette haa beeku baattu garuu viidiyoo yoo laatte guutuu mala Ni geette. dhageesse. Akkasitti nu milkooyne silaa Said naa hayyame har'a naa milkooyti piraankiin diyya garuu inni illee dide. Akkanaati piraankiin kana fakkaatti. Kanas garuu dhugaa dubbachuuf dura an piraankii ta'uu shakkeeti. Amma kaameraa dhaabiti dhugaa haasofna waa'ee isii. Ay, kaameroo battaase. Laala. Kaameroo battaase. Dhugaa osoo. Wanni amma dura naasa'ee kanaa soitu jira. Hangaaf duraan yala badde lakkoofsa akka itti fudhame dachaa si jala ibsa. Akkaan akkuma amma firaankii jennaan An kana durumaa si fedhe ture. Magaalaa chokkoleetii buna fakkaatan eessaa fidee ani ture dachaa si man yeroo jedhe. Akkasitti hordoftoota keenyaa firaankii ta'e taarraa Viidiyoo kana fixuuf fakkaatti. damtee yaadamma dhugaa goonan. Viidiyoo daabuun deemu irratti waan kaaseetti seetu jira. Kun akkana jaartii lammataa fuudhu malee jettee nama sitti heeme garuu si qofaa miti. Namni durallee naan jedhe ture. Laani yaa ani keessatti yaada kanas ni qaba. Haala sana bareetiin jira. Baga barte haa. Siistem firaankii gooteetiin taphatan nama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.